Walaloo Biqilaa waliin haa dhageeffannu. Warri Oromiyaa ijaare hin duune har'ayyuu jiru. Haa du'u abbaan du'aa inni badiif karaa ciru. Warri seenaan abaare haa du'an Goobanaan faa, hojii keessaniin jiraatu yoom du'an Taaddasaan faa. Karaa du'aayyuu hin baane yoom du'e Leenjisoo Diigaa, ilmaan isaatu guyyuu dhaabbatee kaayyoo isaatiif dhiiga. Haa du'u warri du'aa yoom du'e Bakar Waaree, akka aduu ifa kunoo siidaa seenaan ni ijaare. Inni jallaaf danqamaan haa du'u Soorii Galaa, Abiisheen kunoo har'ayyuu injifateetu magala. Inni gurra isaa nyaate haa du'u Qadiidaa Wannabee, warra inni du'aaf kaadhime har'a taankiitu dadhabe. Akka Abboomaa Mitikkuu Waahillan Magarsaa Barii, Elemoo Qilxuu fi Baaroo fa'aa du'an jettuum yoona tarii. Haa du'u abbaan du'aa inni du'aaf uumame, haa du'an dhugaa dubbachuuf warra arrabni luugame. Hin duune Jaagamaan faa barattoonni qaxalee, firii isaaniitu daraare warra rasaasni waxale. Utuu isaan du'an ta'ee nus du'aa keenyatu jira, albee isaan morodantu dhalootaaf karaa cira. Seenaatu kaleessarra ejjetee egeree qajeelcha, waan darbe barsiisee mul'ata bareecha. Seenaatu gochaa darbe gamoo godhee kaaba, du'aa boollaa baasee jiraa bira dhaaba. Seenaan warra seenaa hojjeteef siidaan jinne ijaara, isa seenaa balleessee ekiraasaa abaara. Seenaatu dhugaa lafaa qotee sobaaf boolla qota, goonni ofumaa miti seenaa godhe goota. Seenaatu yaadata gochoota kaleessaa, seenaa nuti qabnutu har'a nunis boonsa. Hortee qaroo fi ayyuu warra addunyaadhaaf hiikaa, Kuush madda waan hundumaa hiiroo gurraacha Afrikaa, warra argannoon isaanii qarooma addunyaa dursu, warra waan qabu gumaachee jireenya ardii tumsu, qaroowwan joomeetiriif aartii warra jaarsaan ogeessaa, warra bulchiinsi toora qabu sobaan dhaalame maleessa. Qe'ee Oromootii dirree jiituu maddi qaroomaas asi, Kuush malee Giriik miti abbaan dimokiraasii. Lafa duwwaatti of hin jajnu nuyi akka warra qafqafaa, addunyaan nuuf ragaadha qaroomaan nu tangafa. Hayyuun keenya urjii lakkaa'ee addeessa ilaalaa, kalaandarii ammayyaayyuu dhaasaatu caala. Beekna waan hundumaa wallaalaayyuu hin tumsina, lakkoofsa bara addunyaayyuu jaarraa hedduun dursina. Haqaan ijaaramuu sirna bulchiinsaa keenyaa, jallootaan dhabamuyyuu addunyaadhaaf fakkeenya. Sagalee qarooma keenyaatu UNESCO keessaa dubbata, siidaa Aksuum fiixeerraa kallacha Oromootu mul'ata. Akkas miti dubbiin akka abbaan fedhe borce, ijaarsawwan Afrikaa keessaa harkuma keenyatu boce. Injiinarri hoomtuun dhufne dirree warra Kuush alaa, abbaan fedhe ittiin dhaadatuyyuu nutu ijaare Laallibalaa. Har'a niikular boombii fi qawwee biyya lafaaf gamsiise, sibiiluma tuttuquuyyuu nutu addunyaa barsiise. Har'a leezarii fi kopheedhaan warri qarshii nurraa luugu, warra Kuush irraa fudhatan qarooma gogaa duugu. Addunyaan qaroomaa fi qabeenya keenyaan jiraata, warra waan qabne hiyyeessaafisuma qabutu waa laata. Har'a maqaa dabaan yoo nu waamtus inaaftuun inaaftee, uummata Kuushi kan doofummaa keessaa addunyaa baafte. Arrabsoo fakkaannaan nuun jedhanis faaqiif tumtuu, nuti piiraamidii hojjenna ofii immoo hoomaa nuumtu. Jette jettee ormaa nuti ni mormina, seenaa qabatamaa dhalootaaf kennina. Darbeera barichi nu sossobuun isaanii ga'a, waa'ee keenya yoo ta'e seenaatu ragaa ba'a. Ormuu nu akkeessa akkeessa ormaan sirbinu, nuun kadhatu malee nuti hin kadhannu hin shiminnu. Of jalatti nu hambisuuf waan jarri nun goone jira, garuu wixxifannee majalaa ba'uutti jirra. Sammuudhaan bilchaannee ogummaan qancarree, xaxnee qabne kunoo mataa isaanii marree. Oromoota abbaa biyyaati nuti miti warra badii, sanyii Kuush taanee utuu jirruu akkamiin taana namaa gadi. Maddi dhala namaayyuu Afrikaa biyya Kuushi, asumaa ba'e miti ree lafeen dubartittii Luusii. Qaroomni Gibxii ka'ee Giriik keessa qaxxaamuree, Roomaa keessa qubatee Awurooppaa abuuree, dimokiraasii gadaarraa citte addunyaadhaaf bu'uure. Sirni gadaa ukkaanfamee taa'a as biyya abbaasaa keessa, dimokiraasii ishee xiqqootu biyya guddate geggeessa. Addunyaan sirna keenyaan wal geggeessee soorome, biyyi keenya Afrikaan kansaa ormaaf kennee hiyyoome. Ofii bu'uura jiruu isaanii harka keenyaa argatu, kanuma keenya immoo kennaa fakkeessanii as nutti darbatu. Jannata ardii fi badhaatuu Oromiyaa hangafa nagaa, siif dhugaatu dubbata namarraan barbaaddu ragaa. Utuu nu diiguuf karaan saaqee mootii warra Ka'iizaanaa, dur waamnee wal dhageenyee waluma duukaa yaana. Utuu fakkaattonni hin dhufiin warri Solomoon gama, silaa yoona Oromootu fiixee addunyaatti argama. Utuu jarri amantii hin qabanii nutti hin darbatiin dhagaa, bara mootii Zaaguweeyyuu ni qabna turre nagaa. Ejjennoon mooticha Agawu faashistii barbadeessee, tokkummaa saba hundaa qalama jaalalaan barreesse. Bara mootii Zaaguwee hin jiru qooddaan gosaaf amantii, akkamiin jiraataree sanyii makkuushitu hangafa nagaati. Abbaan fedhe abbaan of ta'ee alaaf keessa haa bookkisu, har'a yoo dhugaa beekne cittoon hin qabne nu nooksisu. Kan keessani jedhanii nuuf kaffaluu baatanis beenyaa, waan isaan abbaatti ta'an hundisaayyuu kan keenya. Keenyuma balfaan laaqanii nu jibbisiisan maleessa, Itoophiyaan kan Kuushii dirree Oromooti kaleessa. Warri dhugaa harkaa qabu afaan guuttatee iyya, Itoophiyaa guutuu irratti Oromoodha abbaan biyyaa. Nuun ibsitu Oromiyaan dachee cittuuf hambaadha, biyya Habashaan irraa sirbu irrattiyyuu Oromoomatu abbaadha. Tanzaaniyaa fi Sudaan kunnoo haga Gondoritti, Eertiraa qabatee haga Aksum garasitti irraa dhiibamne malee kanuma warra Kuushiiti. Asitti dhalanne kadhanneen arganne yookiin seeraan hagam akka geenyu laalaa baguma jiraate seenaan. Oromoon koo garraamtichi rakkataaf karaa saaqee waan qabu qoodee kenninaan mataa irratti nu hanqaaqe. Waan argeen beekne argee utuun argin rakkoof dhibee wal horee baay'atee qeerraa gannu dhiibe. Falaasama warra seem gannu irratti hiranii Oromoo alagaafuu firaa tokkummaa isaa diigani. Hammeenyi siyaasaa amantiidhaan laaqame akka kennaa waaqaatti warra seemiif laatame. Sammuu bilisaan dhalate amantiin adoochanii Oromoo akka meeshaatti gabaa addunyaarra oolchanii bara mootota Oromoof maqaan malle baasanii Itoophiyaa bara dukkanaa jechuun bara ifaa dukkaneessanii. Bara Raas Alii Gaangul bara Gugsaa Walee Oromootu biyya bulcha seenaa ukkaamsan malee. Har'atu kaleessa qotee waan darbe lafaa kaasa seenaan baguman du'iin seenaatu du'aa kaasa. Lubbuu ofii wareeganii imaanaaf of dararanii Oromiyaa kana nuuf laatan dhiigaaf lafeen sararanii sanyiitti duguugamanii utuu ittiin dabarsine lubbuu silaa yoona akka itti jirru tilmaamuun nun dhibu. Balleeffamuuf yaalamnus nuti warra badu miti warra badayyuun barbaanna sanyii warra gaariiti. Jiraatta awwaalamnee yoo taanes nyaata billaa dhiigaaf lafee lafaatu nama ta'ee biqila. Dachee har'arra dhiichifnu hin arganne kadhannee irrumatti uumamne uumaamarraa arganne tika gootaaf hayyuutiin har'allee irra jiraanne. Yoo qalbiidhaan ilaalle jala dachee Oromiyaa dhiigatu jalaa burqee aannan obaasa biyyaa kabajaan irraa deemnu lafeetu jalaa iyya. Erga ardaa jilaasaa dhabe Oromoof hin dabarre baranni harka kenne immoo al tokkoyyuu nagarre bara bobbaa birmannaa jila madda walaabuu bara Oromoon diina dhorke miillumaanuu gadhaabuu gaafa wal hiree bobba'e Boranaaf Bareentuutti bara hubate Oromoon biyya ofii dhabuu caalaa lama akka hin jirre duuti bara ijaaramee ka'e diina isaa aleeluutti gaafa Oromoo abbaan dhugaa hidhatee ka'e onnatee gaafa Habashaan naasuudhaan aduu saafaa ollate gaafas xiiqii malee hin jiru daangaan biraa gaafas dhiigarra tarkaanfatanii kadhaatti fiiguun jira. Oromoon gaafa jalqaba sirna gadaasaa dhabe gammoojjii Baaleetti gale murna xiqqoodhaan cabee obsee callise malee cabe jedhees hin teenye diinnis itti duulee bakka yaade hin geenye. Bakka itti cabe hubatee dammaqee wal kakaasee bayyaannatee dhaabbatee sirna isaa lafaa kaasee Oromoo gammoojjii keessaa sirna gadaatu baase. Oromoon hundaa qaba eessumattu maal dhabee Oromootu Abisiiniyaa kaleessaa miilla tokkoon dhaabe. Bara ijaarsa waraanaa gadaa meelbaarraa kaasee bara Oromoon mootii gonfoo hunkuteessee raase tuuta waraana Habashaa Amooraarraa dhukkee kaasee goota gadaan ijaarametu karaa injifannoo baase. Injifannoo gonfate Oromoon gadaan lolee gootummaadhaan dhaabbatee irra malee jalan oolle dhaadannoon Abisiinummaa harka Oromootti baqe gootummaa Oromootu holqaa fallayyaatti naqe. Utuu humna dhabaniis warri dhugaa qabu akkuma Oromoo kana taankiif jeettiin hin dhaabu dhugaati isaaniif humna abbaan argetti yaabu. Oromoon koo sooressa hin qabu waakkiif dhaba warra sobaan golgameetu qe'ee ormaa laba yoo dhabaa fakkaatillee Oromoon dhugaa qaba. Dhugaatu soora dhalootaati dhugaatu dhalaaf dhaala dhugaa qabaatanii hiyyoomuun qabeenya sobdootaa caala miila ofii jabeessee lafa dhaaba dhugaatu abbaan dhugaan raafamu bibirrataan jiraatu. Egaa warri seenaa Oromummaa Habashummaatti yaaddani warri maqaa keessan galmee Habashaarra barbaaddani warri dhiigaan Oromoo isin Oromoodhaa baga gammaddani. Sammuu gabroome kana bilisatti deebisaa sanyii gosa of hin beekneen of madaaluu dhiisaa maali haga yoomitti xiinsammuun gabroomnaa nuyi hortee warra qaroodha addunyaadhaan dorgomna. Bilisaan dhalanne bilisaan jiraanna yoo of bilisoomsine bilisummaa arganna. Nutu adda dureedha mee dhiisaa fafakkeessaa qarooma keenya dhaalee addunyaan nu akkeessa waan qabnu baasnee kenninee har'a fakkaannus qullaa akka baraatti hin bullu akkuma beeknutti billa. Utumaa nuti qaroodhaa nuti goota of hin jennuu fuulduraaf tarkaanfannaa bakka darbeen ejjennu seenaa faarsaa hafuurra nuti seenaa haa hojjennu. Like, subscribe godhuun dagatinaa. Biqilaa walaloo ajaa'ibaati walaloo bareedaa.